intalani fuudhee jaanichi booda laalama yeroo saninni 99 qaba warra 99 qaba Uriyaa inta jaahada manaa takkitti san qofa qabuu fi asuma taa'ee duruu hinaafee isuma kana firraa oofee takkitti tana gamana idaatee dhibba guuttateeni isaa balleesse jechuu garsiisuuf dubbiin tun dhuftee jaan wanni kana ambiyootarraa inuman fakkaatu namni dubbii kanaa haasa'u Israa'iliyoota qissaan akkasii himamuu hin qabdu jaan abaduu akarraa eeggamtaniif himamti malee sirrii miti jechuun wanni kana haasa'uu hin qabdu tunimma bakkitti inni haqarraa maqeeyyan bakkitti inni zigaalame qomatame odoo baalaagaaraa kana haasisiisin kanuma jalqabaatiin murtii kennuu sanaatu sirrii miti jechuudha annamaa fatannaahu jechuun nuti isuma laallee jechuu arke fastaghfara rabbahu jechuun rabbii isaa araarama gaafate waqarra jechuun ni bu'e jaan raaki'an jechuun ruku'a sanii miti jaan kun saajidan jechuudha saajidan jennee fassaruu qabna jechuudha saajidan laa khilaafa beena ulamaa ijaan jidduu ulamaa'otaa kana jaanii fassaruu keessatti wal dhabummaan hin jiru raaki'an jechuun sujuuda bu'e wa anaabaan gara rabbiin deebinaa balleeyse jee fagafarnaa lahu isaaf dhiifama goone zaalika jechuun dubbisan nutis dhiifama gooneef jee wa inna lahu jechuun isaaf daawudiif indanaa nu biratti la zulfaa dhiyaannoon taatuudha wa husna ma'aaf deebiin gaariin bootaatti deebu nu bira bootaa qabaabar je amma rabbiin isa ugaa faasu jechuudha yaa daawudoo jenneen inna ja'alnaa kunuti sigoone khaliifatan bakka bu'aa sigoone filardi dachii tana keessatti ahkaama ummataa bayyansoo keessatti bakka bu'aa sigoone faakum beeynannaati je bakka laa dubbiin sanii hojii wal qabatti waan beeytuun faakum murteessi beeynannaati jidduu namaa bilakki haqaa murteessi wanni jarri dhufte maalufne sheekha dhuftee jirti jara sana kana jetteen tuqin jara cimaadha walaa tattabi'il hawaa fedhii lubbuu teeti jalan deemin kunimma haqatti himuudha malee waan biraati miti kunoo rabbiin dhufee uuma san gajjabeessinna fayudillaka jechuun si jallisa duubaati fedhiin kee sun an sabiilillaahi karaa rabbiidhaa si jallisaa jechuudha amma namni tokko waliyyii ta'eedhaaf jechuudha shari'aan ala deemuun qabuu jedhan waliyyiin abbaa feetee